Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhiyaannee jira. Oduu irraa sintimuun kan si waliin turu an itichaa guddataati. Guyyoota sadan darban irraa eegalee magaalaa Walisoo keessatti duulli gabaa lagachuu fi mormiin uummatichaa haalaan gaggeeffamaa jiraachuu isaa jiraattonni dubbatanii. Walga'iin hooggantoonni aanaa Walisoo jiraattota wajjin har'aa adeemsisan walii galtee malee xumuramuun isaas dhaga'ame. Usmaan Hukume gabaasa qaba. Gibira dhibbentaa 50 dabaleen wal qabatee mormii fi duulli gabaa lagachuu guyyoota sadiif magaalaa Walisoo keessatti gaggeeffamaa jiru ammas akkuma itti fufetti jira. Sochiin daldala kamuu akkuma dhaabbatetti daandileen geejjibaa marti cufamaniiru. Mootummaan wayyaanee muddamaa fi raafama jabaa keessa seenee jiru kanarra aanuuf qalbii hawaasa magaalaa Walisoo hawachuutti ka'ee jira. Haaluma kanaan hawaasa magaalatti cufaa walga'ii ariifachiisaa waamutti fuullefateera. Jiraataan magaalaa Walisoo akka jedhanitti mormii ummatichaatti danqaa ta'uuf jecha kaabinoonni magaalatti guyyaa har'aa walga'ii ariifachiisaa waamaniiru. Qaama olaanuutu isin dubbisaa, rakkoon keessan fala argataa, kanaaf walga'ii kanarraa qooda fudhachuu qabdu jechuudhaan hawaasa hawataa kan jiran. Haa ta'u malee hawaasni walga'ii isaanirraa qooda fudhates mormiidhaan isaan keessummeesseera jedhan. Akka magaalaa Walisootti amma mormiin kun diddaan daldala dhaabuu geejjiba adda garaa dhaabuu kan eegaleen gaddaadha. Akkuma beekamu guyyaa har'aa kana kaleessa galgala ture kan keessa deemanii qaamni olaanaan Oromiyaa irraa dhufee isin dubbisaa. Kanaaf guyyaa har'aa kana galma bulchiinsa magaalaa ta'etti qaama jedhanii keessa deemanii beeksisaa turanii. Ergasii haala barii kan immoo uummanni adii sana fudhatee gara galma bulchiinsa magaalaa deemee ture. Waantonni malee agammaatti manni nyaataa garaa garaattii fi daldalli mootummaatti jira. Waan akkasii jira magaalaa keessa ammayyuu. Mormii kun magaalaa Walisoon alattis bakka hedduutti gaggeeffamaa akka jiru nuuf himanii garuu mootummaan wayyaanee diddaa uummatichaa karaa nagaan deebisuu dhiisee ofii isaatii hokkara uumaara jedhan. Egaa magaalli kan akka deemaa jira. Magaalonni xixiqqoo naannawa magaalatti argaman jiru. Garuu guutuun guututti adda dureedhaan waan kana daldaloota kana dhaabee geejjiba kana kan dhaabee jiru guututti magaaluma Walisooti dhibbatti waan akkasii. Gibirri humnaa olii kun caalmatti miidhaa kan jiru namoota daandii gubbaatti daldala xixiqqoo irratti bobba'aniif jiraachisanidha. Keessumattuu fuula dura manneeniitti kanneen buna gurguratan namoota kophee qulqulleessuun jireenya isaaniitiin waldhaansoo bahanii fi meeshaalee muraasa harkatti qabachuun daandii gubbaa deemanii gurguratanidha haalaan kan miidhamaa jiran. Kanaaf daldaltoonni kunniin gibira gaafataman kana kafaluu waan dadhabaniif meeshaa keenya nurraa fudhadhaa jechuun gaafataa jiru. Gara fuula duraatti uummanni kan jedhu baay'ee rakkisaadha. Maaliif daldalli kun daldala seeraan alaati kan nutti fe'ame. Daldala kana immoo namoonni daldala xixiqqoo daldalan immoo qarshii isaan hin bileenaan kumaatamaan isaan kana uummata kan faluu dandeenyudha. Ijoollee daandii teessee kophee qulqulleessitu mana bunaa banattee fayyadamuu ittiin jiraachuu maatii jiraachuu kanatti kan daldalli humnaa olii fe'ame. Kana immoo kanfaluun tasuma waan danda'amneef uummanni kanaaf mufii qabuun ka'ee dhibbatti daldala kana kan cufee geejjiballee fakkeenyaaf kan akka bajaajii waan akkasii kana geejjiba humnaa olitti waan gaafatamu waan ta'eef kana kanfaluurra immoo waan nama ajaa'ibu bakka tokkotti maaltu jedhama manitti dhafuudhaan yookaan meeshaan fiisileetti gurguradhaa malee maali kanfallaa isa kunne kana deebisna jedhanii bakka isaan itti qaleessa la'an jiru jechuudha. Kanaaf ammallee diddaan uummataa xoofi jechuudha magaalaa keessaa akkumallee sa'aa booda kana egaa wantoota bishaan irraa ba'anii wanti baname hin jiru jechuudha. Cufaadhuma jira ammayyuu magaalaa keessa hin jiran waan ta'eef. Mormii ummatichaatiin daandileen geejjibaa haga ammaatti akkuma cufamanitti jiru. Caalmatti godinaalee Shawaa Kibba Lixaa fi godina Shawaa Lixaatti haalli jiru kan wal fakkaatudha jedhan. Naannawa godina irraa addatee gara lixa Shawaallee naannawa Amboorree akkuma beekamu kunuutti mufee jira. Naannawa tokko walumaa galatti godina Kibba Lixa Shawaa keessa naannawa Tulbooloo akkasumas naannawa Ammayyaa waan akkasii irratti itti fayyadama jira jechuudha wantoonni akkasii. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Olonkomii keessattis mormiin jabaateera. Kaabinoonni mootummaa muddamuurraan kan ka'e jiraattota magaalaa Olonkomii waajjira aanaa Ejersaa Laafootti waamuun mariisisaa jiran. Waajjiraaleen bulchiinsa magaalaa Olonkomii fi buufanni waajjira poolisii akkuma itti cufametti jira. Godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobii magaalaa Goorootti gibira humnaa olii uummata irratti fe'ame waliin walqabatee lagannaan gabaa fi karaa cufuudhaan jiraattonni mormii isaanii ibsachaa akka jiran himame. Usmaan Baayyuu waan qindeesse qaba.
Gibira humnaa olii mootummaadhaan uummata irratti fe'ame mormuudhaan daldaltoonni Oromoo guutuu Oromiyaatti manneen daldala isaanii cufuudhaan lagannaa gabaa taasisaatiin jiru. Haaluma kanaan godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobii magaalaa Gooroottis abbootiin qabeenyaa manneen daldala isaanii cufuun konkolaattota geejjibaaf tajaajilan dhaabuun gibira mootummaan abbaa irree uummata irratti dirqamaan fe'e kana hin barbaannu jechuudhaan mormii isaanii lagannaa gabaatiin agarsiisaatiin akka jiran maddeen keenyaa aanaa Meettaa Roobii irraa ibsaniiru. Akka magaalaa kanatti lagannaan gabaa kun guutumaan guutuutti magaalaa Goorootti guyyaa irraa eegalu hojii irra akka oole ibsuun ammas hanga furmaanni waaraan argamutti itti fufna jedhameera. Dhugaadha. Aanaa keenyatti gibirri barana humnaa ol nurratti fe'amuu isaatiin har'a kaasee guyyaa har'aatti irraa eegalee gabaan dhaabatee jira qabsamanii konkolaattonni tokkoyyuu sochoone irra daballi gibira humnaa ol ta'uu isaatiin. Sochiin lagannaa gabaa daballii gibira humnaa ol uummata irratti fe'ame kanaan wal qabate mormii magaalaa Amboo irraa eegale aanaalee godina Shawaa Lixaa hedduu keessattis daldaltoonni manneen daldala isaanii cufuudhaan gabaa lagachuun cimee itti fufeera jechuudhaan namni kun itti dabaluun ifa godheera. Aanota ollaa jiran kanneen magaalaa Hincinni, magaalaa Hoolotaarra, Walmaraa, aanaa Adaa Bargaarraa mormii guddaatu jira. Mormii jechuun akka waliigalaatti cufamee jira. Fakkeenya magaalaa Hoolotaa yoo fudhatte, magaalaa Hincinni yoo fudhatte, konkolaataan socho'u suuqiin hin banamne haga har'aatti namni iddoo tokkotti hin socho'u suuqiin hin banamne haga har'aatti mormiirra jira jecha. Dhumarratti daldalaan aanaa Meettaa Roobii magaalaa Goroo kun hanga gaafii kennaaf deebiin qubsaan nuuf kennamutti qabsoon kennaa itti fufa jechuudhaan dhaamsa isaa uummataaf dabarseera. Dhaamsi nu qabnu falmiin keenya har'aa guyyaa har'aa qofa osoo hin ta'in haga haqaatti deemanna akka deemannu har'a irratti dubbannee ganama barii maddaan kaanii jiru. Magaalaa Naqqamtee keessatti sochiin hawaas dinagdee guutummaan guutuutti dhaabbatee akka jiru jiraattonni magaalittii OMN'tti himani. Jiraattonni godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqqamtee irraa dubbisne akka OMN'f himanitti tilmaama kaffaltii gibiraa humna isaanii ol isaaniirratti murteeffame sababa godhachuun sochiin hawaas dinagdee kamiyyuu magaalaa isaanii keessatti dhaabbachuu isaa waliin wal qabate waltajjiin marii qaamaa dhimmichi ilaallatu waliin gaggeeffamus bakkeewwan daldalaa cufamanii jiraachuu dubbatanii. Daldaltoonni akka walii galatti cufanii turani. Gasii immoo aannan mootummaa immoo irra deebi'ee xiqqoo cufee ture. Irra deebi'ee cufee ture. Galgala immoo gara walgahii waamanii jennaan walgahii irratti waa tokko dubbatanii akka ittiin ba'ame jechuudha. Bakkeewwan daldalaa muraasa immoo guutummaan guutuutti sochiin magaalaa Naqqamtee keessa hin jiru isa jedhus adda baafachuuf jiraataa magaalaa Naqqamtee kana gaafannee turre isaanis sochiin kamiyyuu akka hin jirredha kan ragaa bahanii. Gibirri itti baay'ateera jechuudhaan cufanii taaksiin itti baay'ateera dhaabni isaan baramne garuu har'aa kaasee cufameera walii galaa. Amma magaalaa Naqqamtee keessa sochiin hawaas dinagdee kamiyyuu hin jiru jechuudha magaalaa Naqqamtee keessa. Jiru. Waltajjiin marii namoota dhimmichi kallattiin ilaallatu hirmaachise kun maaliif waliigalteen xumuramuu dide isa jedhus nama kana irraa adda baafachuuf gaafannee turre. Namni kunis gaaffii gaafatamaa turreef qaamonni waltajjii walitti qabaniyyuu deebii waan qaban natti hin fakkaatani. Hanga sabni gaaffii gaafateef furmaata hatattamaa qaama dhimmi ilaallatu biraa hin arganneetti immoo dhimmichi dhimma jiruu fi jireenyaa waan ta'eef akka qoosaatti ilaaluun gaarii mitis jedhaniiru. Isin ilaallaati banaa jedhaniitti gadhiisan galgala kana waan booda walgahii waamanii turani. Isin ilaallaati deemaa kanuma akka walii galaatti Wallagga Bahaa walumaa gala gibirri bu'ee waan olaanaa waan ta'eef mootummaan ilaalee yoo turre gaariidha jechuun barbaada. Namni kun gara dhumaarrattis mootummaan wayyaanee saba Oromoof hojii manee kennuudhaan akkaataa ittiin sabicha miidhuurraa yoo of hin qusanne egereen sirnichaa rakkoo hamtuu keessa galuu ni mala. Akkasumas sochiin kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti bal'inaan itti fufee jiru kunis deebii yoo hin arganne waan salphaatti dhaabbatudha jedhanii tilmaamuunis sirrii miti. Akkuma maaster pilaanii sana barbadaa'insa qabeenyaa fi wareegama lubbuu fiduu ni mala waan ta'eef yoo mootummaan kun itti aantummaa saba Oromoo qabaate deebii yeroo gabaabaatti akka nuuf kennu barbaanne jechuunis waamicha isaanii dhiyeessaniiru.
Godina Wallagga Lixaa aanaa Sayyoo Nooleetti qaamoleen nageenyaa hawaasa dirqiidhaan suuqii bansiisuuf haa yaalan malee duula lagannaa gabaa kanaa fashaleessuu akka hin dandeenye jiraattonni himanii. Gabaasa dabalataa Abdul Salaam Hassan qindeesseera. Itoophiyaa keessatti miidhaan kallattii garagaraan uummata irra gahaa turee fi gahaa jiru yeroo gara yerootti kallattii jijjiirrachuun hawaasa miidhaa jira. Mootummaan wayyaanee yeroo garagaraatti ajandaa adda addaa uumuun lammii biyyattii miidhaa jira. Miidhaan mootummaan wayyaanee uummata ofii bulchuu irraan gahaa jiru keessumattuu dhiibbaa fi cunqursaan uummata Oromoo irraan gahaa turee fi gahaa jiru daraan ulfaataadha. Torban lamaan kanas ajandaa galii mootummaa guddisuu jedhuun hawaasa Oromoo daldalee buluu miidhuuf xalayaa bu'uura heeraa hin qabneen daballiin gibiraa humnaa oliin hawaasa irratti murtaa'eera. Hawaasni Oromoos daballiin tilmaama galii guyyaa humnaa olii fi qorannoo irratti hin hundoofne akka sirreeffamuuf gaaffii fi komii dhiyeeffatanis qaama isaaniif guralaat hin arganne. Kanumarraa ka'uun uummatni Oromoo Shawaa Lixaa magaalaa Amboo mormii karaa nagaa jalqabe naannolee Oromiyaa hedduutti babal'achuun magaalota hedduu keessatti mormiin karaa nagaa geggeeffamu erga eegalee guyyoota lakkoofsiseera. Godina Wallagga Lixaa aanaa Sayyoo Nooleettis daldaltootni taaksiin humnaa olii isaan irratti murtaa'e akka sirreeffamu fi mallaqni isaan irratti murtaa'e kan isaan kafaluu hin dandeenye ol akka ta'e komii isaanii dhiyeessanis qaama isaan dhaga'uu dhabuudhaan hojii daldalaa isaanii dhaabuudhaaf dirqamuu isaanii jiraattotni aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Akka yaada jiraataa aanaa Sayyoo Noolee kanaatti daldaltootni tarkaanfii gabaa lagannaa kana irratti hirmaatan qaamolee nageenyaan dirqisiifamanii suuqii isaanii akka banaman taasifamaa jiru. Kan nama ajaa'ibu immoo hawaasni daldalaa aanaa Sayyoo Noolee suuqii isaanii banuun meeshaa qarshii 5 fi 6 gurguram qarshii 25 fi achi ol jechuun kaayoo lagannaa isaanii galmaan gaachaa akka jiran maddeen keenya gabaasaniiru. Itti dabaluunis jiraattotni aanaa kanaa mootummaan tarkaanfii daballii gibiraa bu'uura seeraa hin qabne kan bakka ittiin deebisu taanaan mormiin karaa nagaan gaggeessan cimee kan itti fufu ta'uu ibsaniiru. Hawaasni daldalaa aanaa Sayyoo Noolee mootummaan gibira humnaa olii murteesse kanaan waliin wal qabatee komii hawaasarraa dhiyaatuun sirreessu taanaan mormii karaa nagaa akka godhan beeksisuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Ibsi biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa Oromiyaa irraa ba'e akka mul'isutti gibirri daldaltoota irratti dhiyaate hanga tokko dogongora qabaachuu akeekira. Biiroon kun dabaluudhaan qaama dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasuuf karoorfatetu duuba jira jechuun ibseera. Dhimma kana irratti Jawaar Mohammed gama isaatiin mootummaa wayyaanee akkuma barate humna waraanaatiin dhiiga lammiilee dhangalaasuuf waan mi'eeffate malee diddaan uummatichaa karaa nagaan itti fufa jechuun dubbateera. Usmaan Nukumee Jawaar Mohammed dubbise waan qindeesse qaba. Guyyaa dheengaddaa ibsi biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa Oromiyaa irraa ba'e akka mul'isutti komiin daldaltoonni gibiraa fi sirna kafaltii taaksii irratti qaban qixa sirrii ta'een seeraan deebii argachuu qabu. Kun akka hojiirra oolus pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa yaa'ii caffee Oromiyaa geggeeffamaa ture irratti kallattii kaa'aniiru jedha ibsi kun. Itti dabaluun akka ibsi kun eerutti hojii keessatti dogoggorri hin dhabamu kan jedhudha. Kallattiidhaan ibsa kana keessatti kan kaayame dogoggora uumameen waraana biyyaa qajeelcha eebduu jedhuun jeequmsa walitti bu'iinsaa fi dhangala'uu dhiiga ilmaan isaatiin kiisa ofii guuttachuun ifa ta'eera kan jedhudha. Akka ibsa kanarraa hubannetti dhiiga lammiilee biyyattii dhangalaasuu jechi jedhu qaama meeshaa waraanaa hidhateetu dhiiga lammiilee dhangalaasamoo ummata harka qullaa mormii geggeessaa jiru dhagaafiin jettus dhiyaataa jirti. Qondaalonni OPDO kun dogoggora jiru haa amanan malee haga ammaatti sirreessuudhaan waan carraaqan hin qabani. Dhimma kanarratti Jawaar Mohammad dubbifnee jirra. Akka inni jedhutti mootummaan wayyaanee akkuma barate humna qawweetiin ilmaan hiyyeessaa ajjeesaa jira. Dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasaa jira. Gaafilee uummataa karaa nagaan deebisuun osoo irra jiru qaama birootu duubaan jira jedhee ololuun sirna mootummaa wayyaanee haaraa akka hin taane simee jira. Dhiyeenya kana biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa Oromiyaa akka baasetti mormii kanaa fi akkasumas rakkoolee uumamaa jiru dhiiga lammiilee nagaa dhangalaasuudhaaf qaamota duuba jiru jira jedha. Maal jechuudha? Maali dhiiga dhangalaasuun qaama kami kan duuba jiru? Kanarratti yaadni kee maali? Amalli mootummaa sanii kan beekamu yeroo hunda yeroo mormiin uummataa isatti dhiyaatu gaafii uummataa gaafii sirrii ta'uu amanuu dhabuurra gaafii uummataa deebisuu diddaaf yeroo hunda humnoota alaa jechuun keessattuu humnoota mormituu keessattuu kan biyya alaa biyya adda addaa jiran irratti quba akeekuun waan beekame.
kanaaf ammas gibira ofuma uummatatti dabalanii gibira harka dachaa guddaa eega uummatatti dabalan booda uummanni yeroo mormii itti ka'u quba gara adda addaatti akeekaa jiranii kanuma isaan ittiin deemaa jiran wanni nama ajaa'ibsiisu garuu fakkeenyaaf dhimma maaster pilaan irratti humnoota alaatu keessa jira gaafii sirrii jechaa turanii boodarra garuu gaafii sirrii ta'uu fudhatanii hambisuu qofa osoo hin ta'in ji'oota sagalan dabre kana keessatti lammaanfaan gaafiin uummataa sirrii akka ta'e humni alaa tokkollee keessa akka hin jirre uummanni ufumaan dallanaa akka ture ragaa bahaa turan jechuudha. Har'a immoo dhugaa gaafiin haaraa itti kaa'u tooftaan moofaa durii sanitti deebi'aa jira. Akka jecha Jawaaritti gaafilee fi mormii uummataa kanaaf deebiin gama mootummaa wayyaaneetiin kennamaa jiru humna qawwee qofa ta'ee jira. Ta'us diddaan uummatichaa haalaan jabaataa jira. Tooftaan qawween uummata bulchuu amma booda fudhatama akka hin qabnes ibseera. Fakkeenyaaf dhiiga lammiilee dhangalaasuu waraana biyyaa humnaan dhuunfachuu kan jedhu qaamni hidhate gammaatti wayiitu hin jiru kan hidhannoo hidhatee dhiiga lammiilee dhangalaasaa isaan kana jechuu maaf danda'an. Gaafii uummataa karaa nagaatiin dhiyaatu kana ukkaamsuudhaaf humna qawweetiin ukkaamsuudhaaf akka isaanii toluuf tooftaan isaan baasuu danda'an uummata kana duuba humna hidhatee jira uummata kana jeequmsaaf kakaasaa jiran waan jiru itti hidhuudha qabani. Kun sirrii miti maaliif uummanni gaafii seeraa gaafii sirnaatti kan gaafate gibira hin kafallu hin jenne gibira humnaa olii hin kafalluudha kan kan ammoo waraana irratti dhukaasa banuudhaan yookiin immoo dhagaa itti darbachuudhaan miti bifa kamiinuu nagaa booressuudhaan osoo hin ta'in suuqii isaa makiinaa isaa dhaabuudhaan kan mormaa jiru uummata kana irratti dhukaasu uummata kana walitti bu'uun gonkumaa waan hin barbaachifne waan fudhatamas hin qabne waan gama seeraatiinis taate gama mooraalitiin waan fudhatama hin qabne sababa gahallee kan hin qabne haa taatu garuu mormiin kun yoo jabaatee deeme humna itti deemne jedhanii doorsisuudhaaf akkasumas immoo haala mijeessafachuudhaaf akka dhiyeessanitti kana mul'ata. Mormii wayita ammaa geggeeffamaa jiru kana ilaalchisuun uummanni Oromoo bifa qindaa'ee fi naamusa qabuun geggeessuu qabam. Gama OPDO irraa wanti eegamu immoo mormii ummatichaatti makamuu fi gaafilee saba Oromootiif deebii kennuu qofatu furmaata jechuun nutti himee jira. Dhumarratti mormii amma geggeeffamaa jiru guutummaa Oromiyaa keessatti jechuun ni danda'ama. Uummanni Oromoodhaa maal gochuu qaba? Haala kamiin gibira humnaa olii kan ofirraa hambisuu danda'a? Kanaan akkamitti dhaamte? Uummanni mormii isaa itti fufuudha. Maaliif already bu'aan argamaa jira. Haga ammaatti hojii bakka hedduutti godhameen rifatanii kan dura waa'ee gibiraa irratti yoo parsantii 50 kafaltan malee hin dubbifnu jedhan amma waa'ee waachuutti seenanii jiranii. Uummanni diddaa isaa bifa naamusa qabuun bifa tokkummaa qabuun diddaa isaa agarsiisuu dhageessisuu itti fufuudha qaba. Gama mootummaatiinis diddaa uummataa kana dhaggeeffachuudhaan furmaatatti kennuu qaban. Keessattuu raagalaan jiru maaliif OPDO fi mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma kanarratti wannummaan isiin uummataa walitti buutuuf hin jiru maaliif sababni mootummaan naannoo Oromiyaa galiin isaa jalaa irratee uummanni gibira kafaluu waan dedeefasoo hin ta'in gibira Oromiyaa keessaa guuramu mootummaa federaalaa waan fudhatuuf rakkoon hir'ina bajataa isaa yoo kan mudatee jiraatu taate mootummaa federaalaatirraa gibira sana hambifachuudha qaba malee uummata miidhuu hin qabani. Yoo isaan didanii kan deeman taate furmaanni jiru tokko qofa uummanni keenya naamusaan bifa nagaatiin falmaa itti eegale kana babal'isee Oromiyaa guutuutti ittiin deemu qofa. Kun kanaan osoo jiru qondaalonni OPDO baajenni hojii mootummaa Oromiyaa bara 2010 qarshii biliyoona 55.8 akka ta'e caaffeen mirkaneessuu beeksisan. Kana keessaa qarshiin biliyoona 39.7 mootummaa federaalaa irraa yoo ta'u galii naannoo irraa biliyoona 11 galii manneen hojii maddisiisan irraa immoo biliyoonni 2.55 yoo ta'u kanneen hafan maddeen biroo adda addaa irraa akka ta'es ibsanii jiran. Kanneen hafan inni jedhamu daldaltoota irratti ramadanii saamuu akka ta'es ifa galaadha. Baajenni Oromiyaatti ramadamee 56 yoo ta'u caalmaatti daldaltoota irratti kan xiyyeeffateedha. Kanaaf mormiileen dinqisiisoo ta'an magaalaawwan Oromiyaa hedduu keessatti bifa adda ta'een geggeeffamaa jira. Seenaan deeggaramtee hayyuun ijaaramtee oomtuu simbuqqisu. OMN hundeen kee jabaadha. Hawaasa Oromoo magaalaa Melbourne Awustiraaliyaa jiraattan maraaf hunda duraa baga hundeeffama waggaa 3ffaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin nagaan isin ga'e jechaa koreen qindeessituu deeggarsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork magaalaa Melbournetti adoolessa 22 bara 2017 waaree booda sa'a 2 eegalee guyyaa hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork sababeeffachuudhaan tumsa waggaa 3ffaa qopheessanii kabajaan isin affeeranii jiru. Teessoon Collingwood Town Hall 140 Hoddle Street, Abbotsford, Victoria. Odeeffannoo dabalataatiif koree qindeessituu sagantichaa bilbilaan quunnamuu ni dandeessu. Sagantaa kanarratti daayirektariin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jawaar Mahammad
itti gaafatamtuun damee dinagdee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Najaat Hamzaa fi Dr. Tsaggayee Araarsaa kan argaman ta'uun beekamee jira. Koottaa dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti haa mari'annu. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitiif haa tumsinu. Koree qindeessituu deeggarsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Melbourne, Austraaliyaa. Tolaanu tolchitan ija jabaanerraa ijjitii dhokatee saba bal'aa firsa agartuu saba guddaa OMN cimsa xiqqaa guddaan jennu tumsa barbaachisa abbootii amantii hunda hirmaachisa. Haalli Oromiyaa keessa jiru mootummaa wayyaaneef yaaddessaa ta'uu isaarraa kan ka'e mootummaa wayyaanee poolisoonni Oromiyaa gara leenjii akka deemaniif isaan dirqisiisaatti jiraatus poolisoonni hin deemnu jechuudhaan waldhabdeen guddaan gidduu isaanii jiraachuu maddeen odeeffannoo keenyaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiru. Oromiyaa keessatti sochiin warraaqsa saba Oromoo hanga ammaa osoo walirraan citiin itti fufee jiru kun erga eegalee waggoonni 2 lakkoofsuuf ji'oota muraasatu hafe. Sochiin kun adda durummaan kan gaggeeffamaatti jiru qeerroo fi qarree Oromiyaa biyya keessa jiraataniin yommuu ta'u, hirmaannaan saba Oromoo bal'aas waan laayyoo akka hin taanedha. Sochii kana gufachiisuuf mootummaan wayyaanee tooftaawwan garagaraatti dhimma ba'aatti turuu fi jirus sochiin kun gaaffii qaama tokko yookiin immoo kutaa tokko qofa waan hin taaneef sochii kana to'achuun wayyaaneef qormaata jabduu kan ta'ee jiru ta'us maddeen odeeffannoo keenyaa Oromiyaa irraa OMN'tti himaniiru. Mootummaan wayyaanee sochii warraaqsa sabni kun gara bilisummaatti taasisaa jiru ukkaamsuudhaaf humnoota waraanaatti dhimma ba'uun lubbuu hedduu galaafachuun furmaata ta'uu fi waan dideef labsii yeroo muddamaa baasuun sabicha dararuuf yaalus sochiin kun caalmaattiyyuu bifa jijjiirrachuun tooftaa biroon ka'uun itti fufuu akka danda'edha kan maddeen OMN'tti himanii. Dhimma daballii gibiraa kutaalee Oromiyaa keessatti of kora guddaa uumaatti jiru babal'achuun wayyaaneef yaaddoo jabduu waan ta'eef namoota kanneeniif poolisoonni Oromiyaa dawoo ta'uu ni malu jechuun waan sodaateef gara leenjii akka deemaniif isaan dirqisiisaatti kan jiru ta'us poolisoonni fedhii akka hin qabne kan nuuf himan nama magaalaa Buraayyuu irraa dubbisnee fi dhimmicha itti dhiyeenyaan beekanidha. Leenjii kana hidhannoo hiikaatii deemaa jedhanii gara Horsoo Bilaattee nuti erguutti jiru ijoolleen immoo hin deemnu saba keenya ganne leenjii maalii deemnu sa'a kanarratti miti kan nuti leenjii nu jechaa jiru gataan hatattamaan akka deemanii leenjii galan barbaadanii turan beekaadha kuni tooftaatti bahee jechuudha. Poolisoonni Oromiyaa kunneen leenjii kana fudhachuu kan hin barbaanne ta'uu isaanii kan dubbatanii jiraataan magaalaa Buraayyuu kun rakkoo fi dhiibbaan saba isaanii saba Oromoo mudachuu malu waan beekaniif akkasumas saba isaanii saba meeshaa hidhannoo waraanaa malee gaaffii karaa nagaan osoo dhiyeeffatanii rasaasa diinaan miidhaman irratti madaa fi godaannisni poolisoota Oromiyaa guddaa akka ta'ellee namni kun dubbataniiru. Amma ijoolleen immoo nuyi sa'aatii kana miti kan nuti leenjii deemnu kan leenjii nuti ammaa miti leenjii hin deemnu jedhan amma isaan dirqamsiisanii fudhatanii deemuudhaaf ijoolleen immoo amma walitti dhufeenya gadi qabnu nuti hin deemnu leenjii kana deemne sa'aatii kana irratti hin deemnu jechaa jiru. Isaan leenjii akkamiiti kan isaan kennuufi barbaadaatti jiran amma? Mootummaatu kenna ka amma kun tooftaadha beeksise leenjii soosoo hin taane beekaa akka deemanii ji'a 3 ji'a 4 turanii bahan barbaadeeti. Sa'aatii ammaa kana ijoolleen keenya keessatti hin hirmaanne gadi barbaadaniifidha. Eessa isin geessinaadha iddoo kamitti akka leenji'anidha kan isaan gaafachaa jiran? Horsoo Bilaattee bakkee garaagaraa amma bakkee riimootitee kanaan dura bakkeetti leenjifamanidha kan isaan geessan. Kan isaan deeman immoo hidhannoo hiikkatanii malee hidhannoodhaan hidhannoo kana immoo nuti hiikkannee hin deemnudha. Nuti egaa hidhannoo osoo hiikkatee hin deemne saba keenya duukaa dhaabbachuu qabnaadha ijoolleen jechaa jiran amma. Hawaasa Oromoo magaalaa Perth Western Australia jiraattan maraaf hunda duraa baga hundeeffama waggaa 3ffaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitiin nagaan isin ga'e jechaa koreen qindeessituu deeggarsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork magaalaa Perthtti dilbata adoolessa 23 bara 2017 waaree boodaa sa'a 1 eegalee guyyaa hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork sababeeffachuudhaan tumsa waggaa 3ffaa qopheessanii kabajaan isin affeeranii jiru. Teessoon
11 Royal Street, Church Hill, Western Australia 6060. odeeffannoo dabalataatiif koree qindeessituu sagantichaa bilbila kanneen quunnamuu ni dandeessu. Sagantaa kanarratti Dr. Tsaggayee Araarsaa akkasumas Daayirektariin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jawaar Mohammadii fi itti gaafatamtuun damee dinagdee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Najaat Hamzaa ni argamu. Koottaa haala yeroo irratti haa mari'annu. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork haa deeggarru. koree qindeessituu deeggarsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Perth Australia. Ayyeen daawwattoota keenyaa oduun irraaf qabannee dhiyaannee kanumaan gammaa ture. Oduu irraa isinitti himuun kan si waliin ture an itichaa guddataati. Sagantaalee OMN Pro waliin turtii gaarii.